Ashamaar kafuuneerraa kun saatalaayit televezyiinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromooti amma oduu sun dhageechisna oduu wajjin ana yaadate. Filannoo Waxabajjii 14 bara 2013 gaggeeffame ilaalchisee paartiin haqawaatummaa lammiilee Itoophiyaa yookaan Izeemaan buufata filannoo 461 irratti koomii qabu boordii filannoof kan dhiyeesse yoo ta'u furmaata hin argatu yoo ta'e mana murtiitti akka himatu beeksisee jira. Dabalata oduu kanaaf Amaaneel Mangistuu. Paartiin haqawwaasummaa lammiilee Itoophiyaa yookiin Izeemaan filannoo Waxabajjii 14 bara 2013 akka biyyaatti gaggeeffame ilaalchisee ibsa gaazexeessootaaf kennee jira. Ibsa kana irratti danqaaleen akka sirni dimokiraasii ardii Afrikaa keessatti hin ijaaramnee fi hudhaa guddaa ta'an kan caqase yeroo ta'u keessumaayyuu akka Itoophiyaa keessatti waggoota 30 darbanii fi siyaasni biyya keenyaa adda addummaa irratti hundaa'u fi siyaasa sanyummaa irratti hundaa'e ta'uu ibsuun ammas taanaan biyyi keenya akka biyyaatti rakkoo kana keessa ba'uu kan dandeessuu fi kan keessaa ba'uuf kan gochuu qabdu siyaasa lammummaa qofa gaafa hordofte ta'uu irra deebiin beeksisuu barbaanna jiranii jiru. Izeemaan filannoo Waxabajjii 14 bara 2013 geggeeffamee rakkoo gurguddaan kan xaxame ta'uu ibsuun haala jiran ifa gochuu fi hanga boordii filannoo bu'aa filannoo isa duraa ifa godhutti kan eegu ta'uu caqasuun miseensota deeggartoota paartichaa fi ibsa abbaa tuqaa 3 ifa godhee jira. Tokko filannoon marsaa jaaffaa Waxabajjii 14 bara 2013 geggeeffamee hanga boordiin filannoo ifa godhutti kan eegu ta'uu ibsuun paartichi rakkoo filannoo dura ta'ee booda mudate buufata filannoo 461 irratti boordii filannoof beeksisuusaa ibsuun komiin kun sadarkaa boordii filannootti furmaata argatan taanaanii gara mana murtii akka deemus beeksisee jira. Lama paartichi koree dhimma filannoo hordofuu waggaa tokkoon dura hundeessuusaa ibsuun garee kanatti dabalataanii koreen hojii fi qaamonni bilisaa wal ta'uun gama filannoo marsaa jaaffaa uummataa fi ifa akka godhus ibsee jira. Sadi qabsoo karaa nagaa gaggeeffamuu kan yeroo tokko qofa kan taane kan ibsa Izeemaan rakkoowwanii filannoo irratti mudatan gara mana murtii hordofaa qabsoo karaa nagaa gaggeessu jabeesse kan itti fufu ta'uusaas irra deebiin ibsuun barbaada jedhee jira. Xumurrattis miseensota isaa aduu bokkaa fi sodaachisa qaamota mootummaarraa isaan irra ga'u osoo hin sodaatin dirqama lammummaa bahan hundumaafuu kabaja qabu ibsuun kanneen sagalee paartichaaf kennan galata galchuun kanneen isan filanne murtii isaanii akka kabajus beeksisee jira. Ololli gareen shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay yookaan TPLF naannoo Tigraay iddoolee tokko tokkotti injifadheera jechuun tamsaasu odeeffannoo sobaa ta'uu raayyaan ittisa biyyaa beeksiseera. Dabalanni oduu kana akka taanutti dhiyaata. Filannoon biyyaalessaa marsaa jaaffaa hordofee mootummaan raayyaa ittisa naannoo Tigraay keessaa ture gara giddugalaa baha lixaa fi kibba biyyattiitti akka bobba'u taasisuu daayirektoreetii hariiroo uummataa Koloneel Geetannat Adaanan ibsa miidiyaaleef laataniin himaniiru. Dabalataan lolli gaggeeffamu hojii qonnaan bultootaa akka hin jeeqnee fi qonni gannaa haalaan akka gaggeeffamuuf raayyaan ittisa eddicha akka socho'u taasifamuu ibsaniiru. Raayyaan ittisa iddoolee opereeshiniif toluun bakkeewwan uummanni itti heddummaatu iddoolee bu'uuraaleen misoomaa murteessaa ta'an jiran qubatee jiraachuu ibsaniiru. Gareen harcaattota adda bilisa baaftuu uummata Tigraay kun carraa kan fayyadamuun xiyyeeffannoo idil addunyaa hawwachuu fi ajandaa jijjiiruuf odeeffannoo sobaa tamsaasaa jiraachuu eeraniiru. Haliillaa qilleensa tibbana naannichatti raawwatame jedhame ilaalchisee ibsa laataniin humni qilleensa ifedirii iddoolee odeeffannoo cimoo argatetti haleellaa bu'aa qabeessa ta'e raawwachuu himaniiru. Opereeshinicha irratti qophii guyyaa wareegamtoota kabajuu jedhuun qophaa'e irratti garee adda bilisa baaftuu uummata Tigraay foo'uun haleellaa irratti raawwachuus himaniiru. Haleellaan iddoo gabaatti lammiilee irratti raawwate kan hin jirre ta'uu mirkaneessaniiru. Uummanni naannichaa olola gareen shoror keessaa kun tamsaasaa jiru hubachuun hojiilee naannichaa deebisanii ijaaruuf hojjetamaa jiru xiyyeeffachuun akka qabu Koloneel Geetannat waamicha dhiyeessaniiru. Uummanni Itoophiyaa hundi haala kana hubachuus akka qabu dubbataniiru. Lammiilee Saawud Arabiyaatti argaman yoo xiqqaate torbee 2 keessatti gara biyyaatti deebisuuf hojjetamaa jiraachuu ministeerri dhimma alaa beeksiseera. Dabalanni oduu kana akka taanutti dhiyaata. Dubbii himaan ministeera dhimma alaa Ambaasaadder Diinaa Muftiin ibsa guyyaa har'aa gaazexeessitootaaf laataniin Itoophiyaanonni filannoo biyyaalessaa marsaa jaaffaa karaa nagaan gaggeessuu danda'uun ishee xiyyeeffannoo idil addunyaa argachuu isaa ibsaniiru. Itoophiyaan wayita filannichaa gaggeessitutti hokarri akka uumamuuf qaamoleen
eegaa turan jiranis filannicha rakkoo tokko malee gaggeeffamuun Itiyoophiyaan hawaasa idil addunyaaf fakkeenya ta'uu akka dandeessu himaniiru. Xiyyeeffannoo lammiileen kennamee hojjetamee jiru Itiyoophiyaanonni Saawud Arabiyaa argaman yoo xiqqaate torbee lama keessatti gara biyyaatti deebisuuf hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Lammiilee deebisuuf qofa osoo hin taane mirgi isaanii akka eegamuu fi jilli dhaabbilee gargaarsa walitti ba'anii gara Saawud Arabiyaatti imale hojjechaa jiraachuus himaniiru. Jilichi hojii lakkoofsa baqattoota sirrii fi lammiilee adda baasuu raawwachaa jiraachuus Ambaasaadder Diinaa Muftii himaniiru. Pirezidaantiin Federii Saahilawarq Zawudee dubartoota hoggansa gahoomsuuf guddinaa fi misooma biyyaaf faayidaa olaanaa qaba jedhaniiru. Dabalata oduu kanaaf Addisuu Abbabaa. Pirezidaantiin Saahilawarq Zawudee dubartoota hoggansaaf gahoomsuun guddinaa fi misooma biyyaa faayidaa olaanaa qaba jedhaniiru. Pirezidaantiin waltajjii dubartoota hoggansa siyaasaa jedhu itti aantuu barreessituu olaantuu dhaabbata mootummoota gamtoomanii waliin qopheessan irratti haasaa taasisaniin dubartoota hoggansaaf gahoomsuun guddina biyyaaf misoomaaf faayidaa olaanaa qaba jedhaniiru. Caalmaatti dubartoota gara hoggansaatti fiduun leenjii fi deeggarsa laachuun dubartoota walii isaanii deeggaruun aadaa waloo hojjechuu cimsuu qabu jedhaniiru. Akkasumas dubartoonni carraa laatameef hojjechuu agarsiisuun akka danda'an amanuu qaba jedhaniiru. KFO'n filannoo haqaa fi hirmaachisaa hin taane diimokiraasii hin fidu mata duree jedhuun ibsa baase irratti mootummaa waloo hatattamaan akka ijaaramu gaafateera. Dabalata oduu kanaaf Amaanu'eel Mangistuu. KFO'n ibsa guyyaa kaleessaa baase irratti paartiin isaanii Koongirensii Federaala Oromoo yeroo garaagaraa qaama biyya bulchaa jiruu fi gaaffii mariif ta'u dhiyeessuun dhimma kana gara marii fakkeessaa yookiin bu'aa maleessaatti jijjiiraa turu kun ammoo jedhe biyyattii gara gaaga'ama guddaatti ceesas jedhee jira. Filannoon KFO'n keessaa dhiibamee bahee fi guutummaa uummata Itoophiyaa bakka hin buune kun shakkii keenya mirkaneessuu irraa kan hafe iyya komii paartilee filannoo keessatti hirmaatanii dhaga'uu danda'ameeras jedhee jira. Adeemsi filannichaa waliigalaa miira uummataa kan hin hawwanne waan ta'eef gadi fageenyaa yoo ilaalame fedhiin paartii taayitaarra jiru waan hin guutneef galmee filattootaa yeroo sadiifis dheerachuusaa ibsee jira ibsa kanarratti. Akkuma boordiin filannoo mataansaa amanetti beekamtiin boordichaatii alatti buufataalee filannoo 79 hundeeffame argamuusaas akka hanqinaatti kaasee jira. Naannolee filannoo dhibbootaan lakkaa'aman keessatti filannoon tasumaa hin deemsifamne naannolee akka Oromiyaa aanaalee dhibbootaan lakkaa'aman keessatti diraamichi bareechuu fi paartiin taayitaarra jiru ofiisaa waliin dorgomeera jedha KFO'n ibsa kanarratti. Sababa waraanaatiin Tigraay keessatti guutummaan filannoo hin turre waliigalatti harka 100 keessaa 50 filannoo ala jechuun danda'ama jedha ibsa kanarratti. Kanuma wal qabsiisee KFO'n yaada kaa'e keessatti mootummaan rakkoo biyya kana keessa jiru furamuu kan barbaadu yoo ta'e mootummaan waloo hatattamaan akka ijaaramus ibsa kana keessatti gaafatee jira. Jilli Ministeera Maallaqaa Ahmed Shidee, Ministeera Geejjibaa Aadde Daagmaayit Moogos, Pirezidaantii itti aanaa naannoo Somaalee Obbo Mustafaa Mohammadii fi qondaaltota olaanoo naannichaa of keessatti qabu Somaalee laandii Barbaraa ga'eera. Dabalanni oduu kana akka taanutti dhiyaata. Jilli kun wayita magaala Barbaraa galu Pirezidaantiin Somaaleelaand Muusaa Baayinii fi miseensotni biroo simataniiru. Jilli kun Barbaraa kan dhaqeef buufata doonii Barbaraa guyyaa har'a eebbifama irratti hirmaachuuf akka ta'es ibsameera. Gamtaan waldaalee dhaabbilee siviilii Itiyoophiyaa filannoo taajjabuu fi filannoo biyyaalessaa marsaa 6ffaa Itiyoophiyaa irratti taasise irratti gabaasa jalqabaa baaseen taateewwan yaaddoo 300 ol mirkaneeffachuusaa himeera. Dabalata oduu kanaaf Addisuu Abbabaa. Gamtaan waldaalee dhaabbilee siviilii Itoophiyaa filannoo taajjabbii filannoo biyyoolessaa marsaa 6ffaa Itoophiyaa irratti taasifame irratti gabaasa jalqabaa baaseera. Gamtaan waldaalee biyyattii keessaa 176 waliin dhufuun hundeessuun gamtaan waldichaa dhaabbilee siviilii Itoophiyaa filannoo naannolee filannichaa itti adeemsifame 7 fi bulchiisa magaalotaa 2 keessatti deemsa filannoo biyyoolessaa marsaa 6ffaa taajjabuu himeera. Gabaasa jalqabaa gamtichi har'a baasinis gabaasa taajjabdoonni lakkoofsaan 2200 ta'u buufataalee filannoo 2000 taajjabuu
qopheessuun of keessaa kan qabu ta'us himeera. Taajjabdoota bobbaasee 2,200 kanneen keessaa dhibbantaan 97 waxabajjii 14 bara 2013 ganamaan buufataalee filannoo seenanii akka taajjaban kan eeyyamameef ta'uu kan himuun gamtichi akka seera filannichaa keessatti kaayameen faallaatti buufataalee filannoo 92 filannichi bifa haqa qabeessa ta'een adeemsameera. Filattoonni baay'eenis filannicha irratti hirmaachuun dabalataanis sagalee kennuu fi abdiidhaan eeguun turuun isaanis akkasumas tumsi paartiilee siyaasaa filannichaa nagaan akka xumuramu taasisuun olaanaa ta'uu gabaasa jalqabaan gamtichaa himeera. Taajjabdoonni bobbaasee taateewwan yaaddeessoo 400 gabaasuu isaanii himuun gamtaan waldaalee dhaabbilee siivilii Itoophiyaa filannoon kunneen keessaa 338 qulqulleessuun mirkaneessuuf himeera. Hanqina meeshaalee filannoo taajjabdoonni akka taajjaban taasisu namoonni buufataalee filannoo keessa argaman hin qabne buufataalee filannoo keessa argamuu wayita sagaleen kennamuu fi lakkaa'amuu sodaachisuun qoccolloo taateewwan yaaddeessoo guyyaa filannoo mul'atan keessa jedheera gamtichi. Gamtichi taajjabtoota baajii waraqaa boordii filannoo biyyoolessaa Itoophiyaa qaban 40 adeemsa filannoo akka hin taajjabne dhorkamus himeera. Taajjabtoonni gamtichaa naannoo Amaaraa bobba'an iddoowwan tokko tokko bulchaa gandaa dabalatee hojjettoonni bulchiinsaa gamoowwan waajjiraalee poolisii kaampiiwwan waraanaa paartiilee siyaasaa keessatti argamuu keessatti hundeeffamu jedheera. Gama biraatiin gamtichi buufataalee filannoo taajjabe keessaa dhibbantaan 99.8 korojoo yookaan saanduqni waraqaa filannoo keessatti kaayamu duwwaa ta'us erga mirkaneesse booda taamsamuun filannoon eegalamus himeera. Haa ta'u malee guyyaa filannoo buufataaleen filannoo 256 daangaa meetira 200 keessatti duulli na filadhaa taasifamus meeshaaleen duulaa na filadhaas agarsiisan mul'achuu isaanii gabaasni jalqabaa gamtaa waldaa dhaabbilee siivilii Itoophiyaa filannoo baase agarsiisa. Filannoof buufataalee filannoo 1975 keessatti adeemsa sagalee kennuu taajjabus buufataalee filannoo 12 keessatti garuu taajjabdoonni isaa adeemsa sagalee kennuu taajjabuu dhorkamuu isaanii himeera. Buufataalee filannoo taajjabe keessaa dhibbantaan 96 keessaa wayita sagaleen kennamu qaamoleen buufaticha keessatti argamuu qaban qofti argamuu isaanis himeera. Sagalee kennuu walqabatee gamtichi buufataalee taajjabnoonni koo itti argaman keessaa buufataaleen 366 keessaa filattoonni filachiisaniis duraan qalamni hin gadhiifne quba isaanii irratti hin dibamne jedheera. Kana malees buufataalee filannoo 198 keessatti icciitiin adeemsa sagalee kennuu haala guutuu ta'een kabajamne jedheera. Gareen taajjabdoota gamtaa Afrikaa filannoo Itoophiyaa marsaa jaffaa hanqinoota hedduu qabaatus karaa amanamummaa qabuun gaggeeffamuu isaa taajjabeera jedhe gabaasa jalqaba baaseen. Dabalanni oduu kana akka ittaanutti dhiyaata. Gareen taajjabdoota gamtaa Afrikaa gabaasa jalqaba kanaan filannicha hanqinoota loojistiikii nageenya dhiibbaa siyaasaa of eeggannoo dhabuu weerara koronaa vaayirasii irraa kan hafe qophiiwwan filannoo duraa fi guyyaa filannoo wantoonni hojjetaman karaa seera qabeessa naga qabeessaa fi amanamummaa qabuun raawwatan jedheera. Gareen gamtaa Afrikaa filannoo Itoophiyaa taajjabu pirezidaantii duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjoon durfamu waxabajjii 2021 irraa eegaluun biyyattii kan gale yoo ta'u taajjabdoota filannoo yeroo dheeraa beetii fi yeroo gabaabaa 57 qabaachuun ture filannoo Itoophiyaa 21 yookaan bara 2013 kan taajjabe. Gareen taajjabdoota kunneenis naannolee 5 fi magaalota 2tti kan bobba'an yoo ta'u filannichi rakkoo nageenyaa fi hanqina loojistiikii isa mudatus karaa ulaagaa naannoo fi idil addunyaa guutuun gaggeeffame jechuun gabaasa baaseera. Gareen gamtaa Afrikaa kunis gabaasa isaa keessatti filannoo bara 2015 waliin yoo ilaallu erga ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad gara aangoo dhufanii namoonni siyaasaa turan gadhiifamaniiru. Gareen siyaasa qaamolee siivilii banaa ta'uu hubanneerra jedheera. Siin siyaasa filannoo keessaa ba'anii akka jiranis kan eeree gabaasa isaa keessatti gareen taajjabaa filannoo gamtaa Afrikaa kuni naannoo Oromiyaa keessatti koongiresii federaalistii Oromoo dursee filannoo keessaa ba'uun bakka hedduutti morkataa akka hin jiraanne taasiseera jedheera. Naannoo Oromiyaa keessatti kan socho'u KFO fi ABO'n miseensonnii fi hooggansi isaanii duun jalaa hidhamuu ibsuun dhiibamnee filannoo keessaa baane jedhanii akka turan ni yaadatama. Filannoon kun rakkoo nageenya naannoo Tigraay walitti bu'iinsa daangaa Affaarii fi Somaalee rakkoo nageenya lixa Wallaggaa osoo jiru mootummaan humna nageenya gahaa bobbaasuun karaa naga qabeessa ta'een akka gaggeeffamu akka danda'een gabaasichi gamtichaa eereera. Gamtichi akka heera Itoophiyaa 1995 fi labsii boordii filannoo biyyaalessaa dama 19 galmee paartilee siyaasaa fi naamusa filannoo ilaalchisee baheen filannichi hanqinoota qabaatus ulaagaa filannoo dimokiraatawaa sadarkaa naannawaa fi idil addunyaa kan guutudha jedheera. Boordiin filannoo biyyaalessaa qaamolee filannichaa irratti hirmaatan irraa amanamummaa kan argatee fi bilisa ta'ee socho'aa tures jedheera. Gareen taajjabdoota gamtaa Afrikaa kuni yeroo qophii filannoo naannoo Oromiyaa fi Amaaraa tokko
tokkotti waajjirri boordii filannoo naannolee kan mancaan jiraachuus dubbateera. Gamtaan Awurooppaa fi US haleellaa xiyyaara waxabajjii 22 naannoo Tigraayitti namoota nagaa irratti raawwate jedhame cimsinee kan balaaleffannu ta'uu beeksisna jedhaniiru. Dabalatu kanaaf Addisuu Abbaba. Gamtaa Awurooppaatti bakka bu'aa olaanaa dhimma alaa fi imaammata nageenyaa Jooseefii fi Komishiin To'annoo Balaa Awurooppaa Jeeneef ibsa waloo roobii galgala baasaniin xiyyaaraan itti yaaduun naannichatti namoota nagaa irratti raawwatame kan cimsinee balaaleffannuu jedhaniiru. Haleellaa lafa gabaatti mudate kanaan kan ilaalchisee dubbii himaa raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa Koloneel Geetnet Adaanaa haleellaan namoota nagaa irratti raawwatame hin jiru jedhanii haalaniiru. Koloneel Geetnet akka himanitti iddoo gabaatti haleellaa xiyyaaraan hin geggeessine kun akkamitti ta'uu danda'a? Waraanni keenya iddoowwan barbaadutti xiyyeeffatee haleeluu kan danda'uudhaas jedhaniiru. Haleellaa qilleensaa geggeessine irratti garuu iddoowwan adda ba'an muraasatti garuu inni gabaa keessatti raawwatame jedhu kun haasawwan dhugaa irraa fagaateedha jedhaniiru. Gamtaan Awurooppaa jijjiirama qilleensaan wal qabatee imaammata Raashiyaa haaraatti fedhii agarsiisuu beeksiseera. Dabalanni oduu kana akka itti dhiyaata. Hooggantoonni Gamtaa Awurooppaa walitti dhufeenya Mooskoo waliin qaban sirreessuuf imaammata haaraa Raashiyaan kalaqxe irratti pirezidaantii biyyattii Vilaadimir Puutiin waliin har'a mari'ataniiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden marii Vilaadimir Puutiin waliin taasifame dhufee ergaawwan Faransaay fi Jarmanii ergaman biyyoota dhiyeenya kana dinagdee ta'an gidduutti walitti dhufeenya jiru fooyyessuuf daandii gargaaruudhas jedhameera. Seerri dhimma alaa Yuukireen Dimeetiro Kulaambaan Biraaselsitti daawwannaa taasisuun dura wal dhabdeewwan Raashiyaa waliin turan irratti dhaabbachuun furuun furmaata akka argatu taasisuun akka barbaachisu yaada isaanii kennaniiru. Gamtaan Awurooppaa hojimaata haaraa fiduuf carraaqqii taasisu akka deeggaranis ibsaniiru. Mooskoon tarkaanfii ishee akka dhaabduuf jajjabeessuu barbaachisaadha jechuunis Reuters gabaaseera. Egaa hordoftoota keenya oduu sa'a kanaaf qabannee dhiyaanne asirratti xumurreerra qophiilee isaa tafan wajjiniin turtii gaarii.